Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqa tokkoo, Ameen. Jaalatamtoota saba Waaqayyoo, nagaaf araarri ayyaanni Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Iddoo garaagaraa teessanii foddaa televezyiinii kana keessaa sagantaa kana daawwachaa warra jirtaniif hunduma keessaniif ayyaanni Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Tolee Waaqayyoo har'a immoo fuula isaa duratti carraa nuu kenne yaada isaa akka hirmaannu ergaa isa bira ta'ee akka dhageenyu immoo fedha isaa waan ta'eef Waaqayyoo galateeffachaa sagalee Waaqayyoo wal wajjin qoodannaa. Macaafa qulqulluu keessaa sagalee Waaqayyoo dubbiseen ergaa har'a qabadheen dhufee wal wajjin hirmaannaa. Ergaa Efesoon boqonnaa 5 lakkoofsa 1 jalqabee nan dubbisaa. Akka ijoollee jaalatamtoota fakkeenya Waaqayyoo fudhadhaa. Kiristoos akkuma nu jaallate isinis immoo jaalalatti jiraadhaa. Inni aarsaa fooliin isa tolu qalmaa Waaqayyoof dhiyaatus godhee nuuf jedhee of kenneera. Akka warra Waaqayyoof qulqullaa'anitti jiraadhaa malee halalummaan, xuraa'ummaan hundinuu sassatnis isin gidduutti hin dhaga'amin iyyuu. Dubbii galateeffachiisu malee dubbiin gurratti hin tolle, dubbiin midhaan hin qabne, qoosaan hin taanes hin dubbatamin. Namni haleellaan yookiis xuraa'aan yookiis sassataan mootummaa Kiristoosii fi mootummaa Waaqayyootti galuu akka hin dandeenye beekaa. Namni sassataan waaqayyoolii tolfaman waaqessuu isaati. Sababii waan kana hundumaatiif dheekkamsi Waaqayyoo warra isaaf hin abboomamne irratti hin dhufa. Homtinuu dubbii hundee hin qabneen isin hin gowwoomsin jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Hin kadhannaa. Guddaaf amanamaa sodaatamaa kan taate Waaqayyo Abbaa keenyaa galanni ulfinni siif haa ta'u. Ilammoo yaa Waaqayyoo har'a fedha kee taanaan jaalala kee taanaan si fuuldura jirraa maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin carraa har'a nu laattee kanaaf galatoomi. Amma immoo yaa Waaqayyoo sagalee sirraa barachuu barbaannaa. Isa barannee immoo hubachuu barbaannaa waan ta'eef ayyaanni kee hunduma keenyaa akka nu gargaaru maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin si kadhanna. Yaa Waaqayyoo elaa wanti kun immoo naa ta'u ulfina akka argattu nuti immoo bu'aa akka argannu maqaa ilma keetiin hunduma keenya akka nu gargaartu si kadhanna. Yeroo kana dabarsinee siif laanna. Yaa Waaqayyoo innaa dubbannus innaa dhageenyus ati nu faana ta'e. Ayyaanni kee hafuurri kee nu wajjin haa ta'u maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin ameen. Tole saba Waaqayyoo kutaa amma dubbisee keessatti sagalee Waaqayyoo attamitti haa deddeebinu isa jedhuutiin mata duree attamitti haa deddeebinu isa jedhuutiin yaada Waaqayyoo wal wajjin hirmaanna. Ergaa kana kan barreesse Phaawulos akka ta'e ni amanama. Phaawulos ergaa Efesoon kana naa barreessu sababa wangeelaatiif sababa Gooftaa Yesuus Kiristoos irraa kan ka'e hidhamaa akka ta'e mana hidhaa keessaa otoo jiru ergaa kana warra Efesoon keessa warra jiraniif akka barreesse ni amanama. Haa ta'uyyuu malee ergaan inni boqonnaa 5ffaa keessatti jiru amantoonni erga fayyanii booddee erga Kiristoos hordofuu jalqabanii booddee akkamitti deddeebi'uu akka qaban cimsee dubbataa jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Boqonnaa 1 kaasee hanga 3tti kan jiru akka qorattoonni macaafa qulqulluu akka dubbatanitti akka ergaa isaa dubbisnus of keessatti amanaan tokko yookiin namni tokko Kiristoosiin ennaa fayyuu haala kamiin akka fayye yookiin immoo Waaqayyoo karaa Kiristoosiin amanaa tokkoof maal akka kenne
fayyina keenya wal qabatee wanta jiru boqonnaa tokko kaasee hanga saditti Phaawulos ergamichi amantoota warra Efesoon keessa jiraniif in hubachiisaa jechuudha. Akkamitti akka fayyani, karaa Kiristoosiin bu'aa maalii akka argatani, fayyinni isaanii maal akka fakkaatu kallattiidhumaan kana akka hubatani waan barbaadeef Phaawulos boqonnaa tokko kaasee hanga saditti waan jiru hundumaa isaanitti barreessa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waa'ee fayyina keenyaaf Waaqayyo akka galateeffannu, Waaqayyo akka jajannu, hojiin dhamaatiin keenya achi keessatti hirmaannaa akka hin qabne, wanti ta'u hundumtuu Waaqayyo bira akka ta'u, amanaan ayyaana Waaqayyootiin akka fayyifame, jaalala Waaqayyootiin akka fayyifame, fayyisaan immoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kophaasa akka ta'e, amantoonni warra Efesoon keessa warra jirani kana akka hubatanii barbaade Phaawulos tarreesseedhuma boqonnaa 3 keessatti kana barreesseera. Haa ta'u iyyuu malee namni tokko gooftaa Yesuus Kiristoos amanatee erga fayyee booddee immoo biyya lafaa kana keessatti akkamitti deddeebi'uu akka qabu immoo itti aansee boqonnaa 4, 5, 6 keessatti immoo qabxii gurguddoo ta'anii achi keessatti kaa'eera. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ergaa Efesoon walumaa galatti ennaa laallu yaada madaalawaa ta'e jechuun namni tokko haala kamiin fayyuu akka qabu jechuun akkamitti akka fayyee fi namni fayyee tokko immoo akkamitti deddeebi'uu akka qabu walittaansee Phaawulos barreesseera jechuudha. Kanaafuu yaada madaalawaa jira. Ergaa Efesoon keessatti boqonnaa 6 qaba. Boqonnaa 6 kana keessatti garuu maaltu jira? Namni akkamitti akka fayyuu fi erga fayyee booddee immoo akkamitti deddeebi'uu akka qabu as keessatti barraa'ee jira. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Har'aaf irratti dubbannaa jenneet kanan yaadee ergaas qabadhee kanan dhufe amanaan tokko erga fayyee booddee yookiin namni tokko erga fayyee booddee akkamitti deddeebi'uu akka qabu boqonnaa 5 irra isa amman dubbisee achi keessatti qabxii gurguddoo jiru waan ta'eef achi keessatti waan jiran jaalala jira. Jaalaladhaan akka deddeebinu achi keessatti barreeffamee jira. Ogummaadhaan akka deddeebinu achi keessatti barreeffamee jira. Ifaan akka deddeebinu achi keessatti barreeffamee jira. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu amanaan tokko erga fayyee booddee akka barbaadetti deddeebi'uu hin danda'u jechuudha. Sagalee Waaqayyoo keessatti wanti barraa'ee jira. Haala kamiin deddeebi'uu akka qabu, akka barbaadetti namni jiraachuu hin danda'u, akka barbaadetti ba'uu galuu hin danda'u. Amanaan tokko erga fayyee booddee haala kamiin immoo jiraachuu akka qabu sagalee Waaqayyoo ni hubachiisa jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Jalqabaa boqonnaa 5 lakkoofsa 1 jalqabee ennaan dubbisu as keessatti haalli deddeebi'iin keenya maal akka fakkaatu Phaawulos kan nu hubachiisu lakkoofsa 1ffaa irratti kan dhufu maalidha? Jaalalaan deddeebi'aa jedha. Akka ijoollee jaalatamootti fakkeenya Waaqayyoo fudhadhaa erga jedhee booddee Kiristoos akkuma nu jaallate isinis immoo jaalalatti jiraadhaa. Argitanii saba Waaqayyo akkuma Kiristoos nu jaallate, nu jaalachuu qofa otoo hin ta'in lubbuusaa aarsaa godhatee akka nuuf kenne isinis immoo innaa jiraattani, innaa Kiristoos hordoftani jaalala kana qabattanii jaalaladhaan deddeebi'uu qabdu kan jedhu ajajas abboommis of keessatti qaba. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu inni nu jaallateedha. Warra isaatiin jaalatamne immoo innaa jiraannu Waaqayyoo fuulduratti saba Waaqayyoo fuulduratti innaa jiraannu jaalala qabachuu qabnaa jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu amanaan tokko akkamitti haa deddeebi'u isa jedhuuf gaaffii kanaaf deebiin sagalee Waaqayyoo kan qabu tokkoffaatti kan dhufu maalidha? Jaalalaan deddeebi'uu qaba isa jedhudha. Mata dureen kun attamitti haa deddeebinu isa jedhuuf tokkoffaatti kan dhufu
jaalala waaqayyootiin deddeebi'uu qabna kan jedhudha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Jaalalli maalidha garuu? Jaalalli hiikti isaa maalidha? Akka sagalee waaqayyootti jaalala jechuun matuma waaqayyoon matuma isaa jaalaladha. Sagalee waaqayyoo akkasitti dubbata waan ta'eef jechuudha. Jaalalli waaqayyoodha. Jechuun waaqayyoo jaalala qabaas garummoo matuma isaa jaalaladha waaqayyo. Jaalalaaf madaalliidha jechuudha waaqayyoon naa laallu. Keessumattuu luqqisni kun waaqayyoo jaalaladha kan jedhu hunduma keenya barreerra. Xiqsiin kun iddoo garagaraatti maxxanfameeti iddoo hin taaneettiyyuu taaksii irrattis ta'e iddoo garagaraatti luqqisni kun barreeffameeti iddoo baay'eetti dubbisaa oola. Waaqayyoo jaalaladha kan jedhu jechuudha. Luqqisa kana duubasaa jechuun haala kamiin akka barraa'e garuu namni baay'een hubatu jechuudha. Waaqayyo jaalaladhaan naa jedhu maal jechuu isaati? Jaalalli jireenya keenya keessatti hiika hin argatu. Jaalalli kan hiikamu yookiin jaalalaaf bu'uura kan ta'u waaqayyo qofaa isaati. Waaqayyo jaalaladha jechuun madda jaalalaati jechuudha. Jaalala yoo barbaanne waaqayyo matuma isaa jaalaladha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Namni jaalalaan jiraachuu danda'a. Jaalala shaakaluu danda'a. Garuu namni matuma isaa jaalala ta'uu hin danda'u. Waaqayyo garuu matuma isaa jaalaladha jedha. Sagalee waaqayyoon naa dubbatu. Kanaafuu maddi jaalalaa eenyudha jechuudha? Waaqayyo matuma isaa madda jaalalaati. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu hiikti isaas waaqayyoodha jechuudha. Hiika jaalalaa yoo gaafatamtani waaqayyo matuma isaa jaalala waan jedhuuf sagalee waaqayyo hiikti isaa waaqayyo bira jira jechuudha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Egaa jaalala kiristaanummaa amantoonni of keessatti qabaatanii jidduu isaaniitti akka shaakalan, akka itti jiraatan, akka itti deddeebi'anii gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dursa nu jaallatee lubbuu isaa aarsaa godhee nuu kennee nutti agarsiiseera jechuudha. Fakkeenya nuuf ta'eera jechuudha. Jalqaba Waaqayyo Abbaan ilma isaa jaalachuu isaati. Wangeela Yohaannis boqonnaa 17:24 keessatti arganna. Waaqayyo Abbaan ilma isaa akkatti jaalatu. Isa jaalatu immoo biyya lafaa waan jaalateef dabarsee akka kenne akka kanatti dubbata. Abbaaf ilma jidduutti jaalala bara baraa jira. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Akkas jennee ibsuu kan hin dandeenye. Jaalala cimaa, walitti dhufeenya cimaa abbaaf ilma jidduutti jaalala bara baraa jira. Jaalala kana keessatti ba'eet biyya lafaa fayyisuuf ilmi waaqayyoo Yesuus Kiristoos fannoo irratti ba'ee immoo nama hunduma addunyaa hunduma akkaataa ittiin jaalate immoo sagalee waaqayyoo nu barsiisa. Kun immoo fakkeenya nuuf ta'a jechuudha. Ilaa waaqayyoo abbaan ilma isaa jaalachuu isaatiin fakkeenya nuuf ta'a. Bu'uura nuuf ta'a. Jaalala kiristaanummaaf. Lammaffaatti immoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos amma fannootti amma lubbuu isaa dabarsee nuuf laatutti haala kanaa waan nu jaalateef jaalalli kunis jaalala kiristaanummaaf bu'uura ta'a jechuudha. Sadaffaatti kan dhufu Hafuurri Qulqulluu jaalala waaqayyoo laphee amantootaarra immoo fidee dhangalaasa. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Isa duraa Kiristoos haala kamiin biyya lafaa kan akka jaalate isatti argannu Roomee boqonnaa 5:8 keessatti jaalala kana arganna. Namni wal jaalachuu danda'a. Abbaan haadha jaalachuu danda'a. Haati immoo ilmoo jaalachuu dandeessi. Garuu jaalalli kun daangaa qaba. Jaalalli namaa jechuudha. Amma barbaadetti jaalalli cimaa yoo jiraate namni ofii isaa dabarsee laatu. Namaaf nama isa jaalatu sanaaf.
yeroo cinqii keessatti, yeroo gidiraa keessatti namni wal jaalatuyyuu wal dhiisuu danda'a. Walirraa fagaachuu danda'a. Maaliif? Hundumti keenya dursinee of jaalanna waan ta'eef jechuudha. Kuni dhugaadha. Ammamaa jaalannu, ijoollee keenya haa jaalannu, haadha manaa keenya haa jaalannu, garummoo ammam yoo jaalanne dhumarratti wanta nama dirqisiisu jireenya namarratti ennaa dhufu hundumti keenya of dursina. Kan Kiristoos garuu ennaa laallu ofii caala nu jaalate, galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanammoo akkamitti agarsiise ennaa jennu fannoo irratti ol ba'eeti. Akkuma mata duree irra dubbisee boqonnaa 5 keessatti lakkoofsa 1 keessatti ofii isaa dabarsee nuuf laate haala kanaan nu jaalate waan ta'eef isinis jaalala kanatti jiraadhaa, jaalala kanatti deddeebi'aa jedha sagaleen Waaqayyoo. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Hafuurri qulqulluun immoo jaalala kana fideet laphee amantoota irra dhangalaase. Kanaafuu jaalala kiristaanummaaf bu'uura kan ta'e abbaaf ilma jidduu kan jiru jaalala bara baraati tokkoffaa. Lammaffaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos amma fannootti lubbuu isaa dabarsee amma of kennutti amma ganatti nu jaallateera waan ta'eef fakkeenya nuuf ta'a jechuudha. Hafuura qulqulluun immoo laphee keenya irratti jaalala Waaqayyoo kana fidee dhangalaaseera. Ammas nu keessatti jira. Kanaafuu jira waan ta'eef shaakalaa ittiin jiraadhaa, ittiin deddeebi'aa jechaa jira. Saba Waaqayyoo warra as jirtan, warra fagoos jirtanii dhagaa warra jirtani. Sagaleen Waaqayyoo erga fayyinee booddee maaliin akka deddeebinu nu ajaja? Tokkoffaa irratti jaalalaan akka deddeebinu nu ajaja. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyoo hundumti keenya nu haa gargaaru. Jaalalli nu jidduutti akkamitti mul'ata isa jedhu immoo sagaleen Waaqayyoo nutti dubbata yookiin nu barsiisa. Jaalalli nutti kennameera. Jaalala amantaa kiristaanummaa keessatti kan jiruuf immoo bu'uura kan ta'e jaalala abbaaf ilmaa jidduu kan jirudha. Isa hafuurri qulqulluu fide immoo laphee keenya irratti isa dhangalaasedha. Kanaafuu haala kamiin immoo mul'achuu akka qabu sagaleen Waaqayyoo nu barsiisa. Jalqaba irratti jaalalli akkamitti mul'ata nu jidduutti nu walakkaatti isa jedhuuf isa nu jidduu haala kamiin akka mul'atu otoo ilaaliin dura Waaqayyoof nama jidduutti jaalalli akkamitti mul'ata isa jedhuuf tokkoffaa irratti kan dhufu jireenya keenya. Jireenya keenya keessatti akka Waaqayyoo jaalannu kallattiidhumaan iddootti agarsiisnudha jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos haala kamiin nu jaalate? Jireenyaan nutti agarsiise. Tajaajila isaa keessatti nutti agarsiise. Fakkeenya ta'ee nutti agarsiiseera jechuudha. Kallattiidhumaan amantoota jidduutti ennaa dhufu walitti dhufeenya amantootaaf Waaqayyoo jidduutti jaalalli akka jiru sagaleen Waaqayyoo nu abboomaa jechuudha. Jireenya keenya keessatti mul'isnee akka Waaqayyoo jaalannu agarsiisuu qabnaa jechuudha. Akkas jedha sagaleen Waaqayyoo. Ergaa Yohaannis duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 3 nan dubbisa. Abboommiin isa eeguudhaan isa beekuu keenyaa in hubanna. Namni ani isan beeka jedhee abboommii isaa immoo hin eegne sobduudha. Dhugaanis isa keessa hin jiru. Namni dubbii isaa eegu Waaqayyoon dhuguma akka jaalatu fixaan baasee in agarsiisaa jedha. Argitanii? Namni lakkoofsa 5 keessatti dubbii isaa eegu Waaqayyoon dhuguma akka jaalatu fixaan baasee in agarsiisaa jedha. Akkasumatti afaaniin Waaqayyo jaalannaa jechuu otoo hin ta'in hojiidhaan jireenyadhaan akka Waaqayyo jaalannu agarsiisuu qabnaa jechuudha. Namni bara kana Waaqayyo akka jaalatu faarfannaa bareedaa keessatti faarfatee namatti agarsiisa, namatti dhageessisa. Namni bara kana lallaba bareedaa ta'e waa'ee jaalala fa'aa lallabeet Waaqayyo akka jaalatu agarsiisa.
Kana qofaa miti. Kanarra kan dursu sagalee waaqayyoo kan nu abboomu maal jedhaa? Sagalee isaa yookiin dubbii isaa eeguu keessatti waaqayyo akka jaalannu agarsiisuu qabnaadha. Lallaba bareedaa lallabneet, faarfannaa bareedaa faarfanneet, jireenya keenya keessatti sagalee waaqayyoo in eegamu taanaan, sagalee waaqayyoof abboommii waaqayyoof in abboomamnu taanaan waaqayyoo hin jaalannu jechuudha. Afaaniin dubbachuu dandeenya. Sagalee waaqayyoo maal jedha? Dubbii isaa eeguu keessatti waaqayyoo akka jaalannu nu agarsiisuu qabnaa jedha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru. Maatiyos 22:36 keessatti akkas jedha sagalee waaqayyoo. Maatiyos 22 nan dubbisaa. Yemmus Yesuus deebisee waaqayyoo kee goofticha garaa kee guutuudhaan, jireenya kee guutuudhaan, yaada kee guutuudhaanis jaalachuutu siif ta'a jedha. Argitanii? Waaqayyoo kee goofticha garaa guutuudhaan tokkoffaa, jireenya kee guutuudhaan, yaada kee guutuudhaanis jaalachuutu siif ta'a jedha. Argitanii? Guutuu jedha. Yaadaanis maaliinis guutuu. Waaqayyo akka jaalannu kan agarsiisnu yaada keenya guutuudhaan, jireenya keenya guutuudhaan. Iddoo tokkotti jireenya keenya keessatti in jaalanna jenneet asitti ennaa dhufnu immoo waaqayyo jireenya sana keessatti in jiru taanaan in sobnaa jechuudha. Waaqayyo in jaalannu jechuudha. Kallattiidhumaan jaalalli waaqayyoo kan nutti kenne kun akka nuti itti deddeebinu kan nutti kenname kun kallattiidhumaan nama faana innaa jiraannus mul'achuu akka qabu sagalee waaqayyoo nu abbooma. Nama faanas haala kamiin akka jiraannu. Maaliif itti deddeebi'aa jedhameera waan ta'eef namaaf waaqayyoo jidduutti jaalalaan akka deddeebinu, namaaf nama jidduutti jaalalaan akka deddeebinu kuni abboommiidha. Erga fayyinee booddee. Maaliif kanan kaase namni baay'ee jaalalarra hir'ateeti, jaalalarra haala ta'ee deddeebi'a, haala ta'ee tajaajila. Sagalee waaqayyoo boqonnaa 5 keessatti, Efesoon boqonnaa 5 keessatti keessumattu akka ijootti tokkoffaatti kan dhufu jaalalaan deddeebi'aadha. Lammaffaatti ifaan deddeebi'aadha. Maaliif? Isiin ijoollee ifaati waan ta'eef ifa keessa deddeebi'aa jedha sagalee waaqayyoo. Dhumarratti immoo baroonni hamaa waan ta'aniif as keessatti warra ifaan jiraachaa jirtan, warra waaqayyoo duukaa buutan immoo ogummaadhaan deddeebi'aa jedha. Wantoota ijoo ta'anii sadiin kaase as keessatti. Tokkoffaan jaalalaan deddeebi'a. Amantoonni akkamitti haa deddeebi'anii? Isa jedhuuf sagalee waaqayyoo maal nuuf deebisa? Jaalalaan akka deddeebinu. Lammaffaatti immoo ifaan akka deddeebinu. Sadaffaatti immoo ogummaan akka deddeebinu nurraa eegamaa jechuudha. Waaqayyoo ayyaana isaatiin nu haa gargaaru. Jaalala isa nu jidduutti bade. Ogummaa isa nu jidduutti bade. Ifti isa nu jidduutti bade waaqayyoo araara isaatiin nuuf haa deebisu. Kuni ela yoo jaalattanii ittiin deddeebi'aa miti. Abboommiidha, dirqamadha. Amanaan tokko jaalala qabaachuu qaba, ogummaa qabaachuu qaba, ifa keessatti deddeebi'uu qaba jechuudha. Ani ijoollee ifaati jedhee namni hojii dukkanaan hojjeta taanaan, dukkana keessatti hin deddeebi'a taanaan ijoollee ifa ta'uusaa shakkii keessa galaa jechuudha. Keessumattu sa'aatii kanatti bara kana keessatti immoo irra caalaan amanaaf ogummaa barbaachisa. Ogummaan gara guuteera waan ta'eef haala kamiin akka deddeebi'u ilaalee hubatee ogummaa isa waaqayyoo bira ta'een akka deddeebi'u sagalee waaqayyoo hundumti keenya nu abbooma. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Tolee saba waaqayyoo. Ergaa koo innaan gudunfu kallattiidhumaan ajajadha. Fayyineerraa ayyaana waaqayyootiin hojii ilma isaa Kiristoos Yesuusiin fayyineerra. Waaqayyoo nu fayyiseera. Kallattiidhumaan lammaffaatti kan nurraa eegamu amma bara jireenya
biyya lafaa yeroo deddeebinu, yeroo tajaajillu kallattiidhumaan haala ittiin deddeebinu immoo sagalee Waaqayyoo keessatti gorsa guddaa nuuf laata. Jaalala kana haa yaadannu, ifatti deddeebi'uu dagachuu hin qabnu, ogummaadhaan deddeebi'uu dagachuu hin qabnu. Isa kana abboommiidha waan ta'eef sagalee Waaqayyoo dhageenye irraa hundumti keenya haala kanaatiin akka deddeebinu Waaqayyoon waa gargaaru kadhanneef finna. Yaa Waaqayyoo galanni siif haa ta'u, ulfinni siif haa ta'u, nu gargaarteetta galatoomi. Ilammoo yaa Waaqayyoo sa'aatii kanatti haala ittiin deddeebinu, akkamitti akka deddeebinu sagalee keerraa gorsa nuuf laattee Hafuurri Qulqulluu nu keessatti jaalala kana immoo dhangalaasee jaalala kanaan akka deddeebinu akka sii gammachiisnu yaa Waaqayyo sa'aatii kanatti immoo fedha kee waan ta'eef irra deebitee waan nutti dubbatteef akka hubannu yaa Waaqayyo waan nu gargaarteef galanni siif haa ta'u. Ilaa yaa Waaqayyo jaalala nurraa barbaadda, ifaatiin akka deddeebinu nurraa barbaadda, ogummaadhaan akka deddeebinu nurraa barbaadda. Kallattiidhumaan immoo ayyaanni kee hunduma keenya akka nu gargaaru maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin si kadhanna. Wanti asitti ta'u hundumtuu ulfina keef haa ta'u. Galatoomii maqaa Gooftaa Yesuusiin ameen.